Guyyaa guyyaadhaan qurunfudii firee tokko yoo alanshite qaama kee irratti maaltu ta'a yookaan faayidaa maalii argatta? Ani Dr. Caalaa Didhaati. Fuula Feesbuukii keenya Dr. Caalaa Didhaa jedhuu fi Tiktookii keenya follow, like godhaa isiniin jenna. Qurunfudii firee tokko alanshuun tokkoffaa fayyummaa ilkaanii fi afaaniif baay'ee gargaara. Qurunfudiin koompaawundii uumamaa eugenol jedhamu of keessaa qaba. Koompaawundiin kunis koompaawundii uumamaa farra amala farra jarmootaa fi farra dhukkubbii qaamaa qaba. Kana jechuun baakteeriyaa, vaayirasii fi fangasii garaagaraa ajjeesuu fi farra dhukkubbii yookaan dhukkubbiin akka namatti hin dhaga'amneef baay'ee gargaara jechuudha. Kun immoo foolii badaa afaanii fi dhukkubbii ilkaanii fi erga ilkaanii nama irraa qolata. Sababni isaatis baakteeriyaawwan foolii badaa ilkaanii, foolii badaa afaanii fiduu danda'anii fi dhukkubbii ilkaanii fiduu danda'an hir'isuudhaan akkasumas dhukkubbii ilkaanii namarraa qolachuudhaani. Lammaffaa, rakkoo sirna bullaa'insa nyaataa nama irraa qolata. Kunis erga nyaata nyaataniin booda qurunfudii filee tokko alanshuun bullaa'insa nyaataa saffisiisa. Akkasumas gogiinsa garaa nama irraa qolata. Sababni isaatiif faayibarii waan of keessaa qabuuf jechuudha. Kunis al-kallattiidhaan gogiinsa garaa namarraa qolatee dhukkuba kintaarootii namatti fooyyessuuf baay'ee gargaara. Sababni isaas gogiinsa garaa namarraa qolata, farra dallansuu qaamaas qaba, farra dhukkubbiis qaba waan ta'eefi. Sadaffaa, qurunfudiin antioksidaantiidhaan kan badhaadhedha. Kun immoo qurunfudiin dhukkuboota turoo yookaan qancaraa kanneen akka dhukkuba kaanserii, dhukkuba sukkaaraa fi kan kana fakkaatan namarraa qolachuuf baay'ee gargaara jechuudha. Arfaffaa, qurunfudiin dallansuu qaamaa hir'isuudhaan dhukkuboota dallansuu qaamatiin dhufuu danda'an kanneen akka dhukkubbii jilbaa, dhukkubbii busaawwanii fi kan kana fakkaatan namarraa qolata. Shanaffaa, qurunfudiin dhukkubbii yeroo marsaa laguu dubartootaa itti fooyyessuuf baay'ee gargaara. Kanaafuu qurunfudii shaayii yookaan bunatti godhaniis dhuguun ni danda'ama. Akkasumatti alanshuudhaan dabalatee.